waan kanarratti cinnaan takkaa gatteettanii akka hayyoota uummanni kun qabuutti akka warra ideoloojii walabummaatiin deemuutii fi warra diimokiraasii Itoophiyaatiin deemuutti mari'attanii beektu yoo mari'anne hoomaaf kana naa deebista. Isa lammataa ijoollee amma bosona jirtu tana tamakalee yeroo qabsoo maaster pilaanii qabsoo qeerrootillee hoogganaa turte harki wayyamni keessattuu yeroo isin mana hidhaa seentan Hacaaluun ajjeefame gara bosonaatti ijoolleen kun hedduun isaanii harka kanarraa booda jechuudha. Irra guddaan isaanii bosona kana seenan ilaalcha ati ijoollee tanaaf qabdu deeggarsi ati isaaniif gootu hoo jira maal? Ijoollee tana itti amananii rakkoon keenya qawween malee furamu jedhaniiti itti jirani. Akkasumas dogoggora isaan qabanis yoo jiraate gorsaa jabina isaan qaban jabeessaa wanni ati qarqaraa jirtu jira waan jedhu ka itti aanu ammootu hoogganaa qabsoo qeerroolee jechuun dandeenya hoogganaa OPDO duraanii obbo Lammaa Magarsaa irratti waan dubbatte qabda gaafa inni aangoo dabarsee Abiyyiif kennu. Tana dabarsee kenninaan carraan siyaasa isaa asirra dhumata jettee jirta. Akkuma jette san siyaasni carraan isaa dhumatee cal'ise moo lammaan rakkoo biyya kanarratti uummata kanarratti deemaa jiru kana arguu dadhabee haga ammaa waan tokko osoo hin dubbanne taa'amu. Waan inni karaa garaa jalaatiin hojjetutu jira. Waan jedhu isin lammataa akka yaadaattis si kaasu TikTok kanarratti dhaloota hedduutu asirra jira argaa jirta. Ijoollee beekamtii hedduu qabanitu asirra illee jira argaa jirta. Dhaloonni kun siyaasaafis ta'u hawaasummaadhaaf namoota akka kan keetii kanarraa leenjii isaan barbaachisa jedhee yaada. Waan hin taane irratti yeroo isaanii warri dabarsan lakkoofsa hagana jedhamee himamuu miti. Dhaloota kanaaf akka nama waan hedduu hubatee waan hedduu qabee deemuunitti guyyaa tokkos taatu sa'a tokkos taatu osoo waqtii nuu kennite bifa leenjiitiin miidiyaa kanarratti dhaloonni kun akka tartiiba tokkotti deebi'ee gara tokkoon luucca'ee hawaasummaa irratti barnoota irratti yeroo isaanii fi barnoota isaanii irratti waan hedduu irratti akka dabarsanii fi akka leenjii nuu kennitu kan akka yaadaa fi gaafiitti si dhiyeessa fixadhee jira. Galatooma. Ayyee galatoomaadha. Gurbaan beeksoo kaase. Edaa waan takka takka osuma waan furamuu osoo danda'u balleessanii jira. Waan hin qabatamaan beekuma gaafatte. Rakkoon daangaa sun yeroo dheeraatti gangalataa dhufe. Gangalataa dhufee referendamii goone jedhanii haalata qaba referendamii ni beekna. San booda bara qabsoo qeerroo kan itti daamsana jedhanii uummata wal fichisiisan. So sagantaa karoora lama tarsiimoo steeppii lamaatiin itti seenne waan san waggaatti deemu. Tokko kan yeroo gabaabaa nagaa buusuu lola dhaabsisuu fi nagaa buusuu. Sadaffaa furmaata waaraa jechuunis daangaan bifa ifa ta'een akka sararamu. Sadaffaa immoo hawaasni kun misoomaa fi hawaasummaadhaan wal hidhataa akka deemu jedhu development project baafneeti kan deemne jechuudha. Moyyaalerraa hanga hardiimitti hanga lafa teessadii olta nama karaarra jirtu tana. Maali gaa? Doba? Dobbaan gaman hanga mi'eessoo dabartee gara Awaashitti dhuftu kanatti. Bordoddee na Awaashi. Bordoddee. Hanga bordoddeetitti moyyaalerraa hanga bordoddeetti gosoota lamaan jiran. Hanga konfiyuuzina godhanitti gaafa tokko waan ta'e ni hima. Gosa lamaa dhufe gosa Oromoo fi gosa Somaalee. Gosti Oromoo sun afaan Oromoo haasoitu afaan Somaalee haasoiti. Gosti Somaalee afaan Somaalee sirriitti hin beektu afaan Oromoo haasoiti. Gara baabbilee kanaan si'a. Manni kun wal keessa jira. Wal loluun barbaadanii wal lolchiifamaa turan. Araaraas godhachuu barbaadanii. Garri Booran irraa kaasee as hanga Iisaa fi Ituu jidduu jirutti sanii gaditti hanga gosa balbalaatitti nama finnee mariisifnee Finfinneetti, Dirree Dhawaatti, Naayiroobiitti, Dubaayitti, Ameerikaatti, Awurooppaatti marii bal'aa goone waan san dhaabuu dandeenya. Karoora itti aanu kasilaa mootummaan fudhatee manguddootaas mari'achiisee seenaas laalee seeraas laalee daangaan san akkan sochoonetti furamuu qabu ture. Hin goone dhaaban. Amajjaa nageenyi dhufeeti amma lamaan dabre kana hoggaa qabsoon eegaltu deebisanii eegalanii jechuudha. Ammas taatu dhaabbachuudha qaba. Maaliif
warra hedduun deeme hanga isa baalee ganda garra riiraa kana gad hanga madda olaabutti deeme daangaa oromiyaa ceenee laalle warra obboleeyyan keenya Somaaleetiis namu dachii fi ni beeka. Wanni godhuu qabnu maali? Tokko nagaa buusuu, lammaffaa daangaan ifa godhuu, sadaffaa pirojektii gurguddaa ummatoota daangarra jiran kana waliin akka misoomanii fi hidhata amma resource scarcity illee jira kontirbaandii hedduu kan uummata kana lolchiisu jechuudha. Kanaaf pirojektoota gurguddaa godhuu. Itoophiyaan waggaa dizaayin gootu namu beektaa mana akka ifii ta'u ijaarratame akka isaa ta'utti warri ijaare akka isaa ta'u ijaare. Fakkeenyaaf waa'ee gumuruukaa kana yoo fudhattan waa'ee kontirbaandii maal godhuu kana bakka biraan jiru bara. Naannoo Somaalee Oromiyaa gama bahaa fi kibbaa qofa jiru. Moyyaalee kaasii hanga gara Somaalilaandii seentu kana kanuma jidduu kan waraanni gannaqamee deema. Deebi'ee godhamti. Kanaaf diinagdee kanaas diisentiralaayiz godhuu. Diinagdeen Itoophiyaa yeroo ammaa harki 70 Finfinnee naannoo isaa irratti hirkatti. Maaliif fiwudaalonni waggaa jaaran akkasii dizaayin godhan. Diinagdeen Itoophiyaadhaa keessattuu uummata qonnaan bulaatiif uummata tiifatee bulaa